Dirree Wood subscribe qofa godhuudhaan nu gargaara. Arra iidaa miti guyyaan. Shugguxii heeloo mara baay'eetu sannaaf bitii naan jedhe. Ani sin jaaladhu. Tanin jaaladhu tono. Kana ogaa galtee keessa laalta. Siin yaame hotuu jettee na yaamte sagalee abooriifaan. Dhufuttiin jiraan si jeemi gumeedhaan si hima. Okay, ammaan tana laal bajaaj kontiraata ammadheetiin eegu jira. Ulaa gubbaarratti. Ahla wasaalan awwaadheetiin si bira dhufe akkam jirta? Eenyu si yaame? Siin na yaame hotuu jettee na yaamte sagalee abooriifaan. Hai, ana moo? Wallahi billahi silleen si yaamne haa? Astaghfirullah jee. Ammaan si yaamne naan jetta? Obboleessa kee ni dogongorte ani maqaa keetis hin beeku sillee hin beeku. Osoo maqaa kee hin beekne ani akkamitti si yaama? Karaa hoggaa deemtu taakkoo dheertuurra dhaabbattee akkasuma deebii huccuu haphii akkana qaama keetiin maxxanu uffattee qaamaaf qullistee hoggaa karaa deemtu akka nama saree dhiigaa buuqattuutti hidhii xiqqoo tanarra libbisii qabattee gisee akkana karaa deemtu. Ani isiniif oppiniidhaa hoottaa na dubbisaa jechuu keetii bara. Ani sanumaan naa galeetiin si dubbisuu dhufe. Are you crazy? Sii maraattuun taakkana qullaa karaa deemtu. Obboleessa kee yoo ana xabbasuu barbaaddes ta'arraatu siif hin taane. An si xabbasu obboleetti yommuu kadheeraan si garan galchu. Ejii kee barbaadadhu haya. Taakkoo irra dhaabbattee bar nama kofuu deemu fakkaata. Ana moo? Fuulli kee nama nagaa fakkaata. Garuutu ijoollummaa si jiraati. Obboleetti tiyya haalli itti jirtuu fi akkaataan itti deemtu kun sirrii mitiiti. Alaayii dhufte moo qalbiteetu biyya alaa jira istaayila biyya alaatiin deemta. Tunaagaan keenya wal fakkaata fa'a. Ana gorsuu barbaaddee yoo taate siif hin milkooyne okay? Deemiti ijoollee keejii barattu gorsi hayyee. Maal qabame yoo akkana sattarattee karaa deemte. Amma booda siin abaara okay? Ana abaarta? Ani immoo abaarsa siif hin qoodu obboleetti. Siin eebbisamee amiin naan jee. Jaarsa gaarii qoonqoo hedduu nyaanne. Amiin. Makiinaa bareedduu beenzila hin nyaanne. Amiin. Gamoo dheertuu tatira kan nyaanne. Amiin. Hin geenye. Atis akkanas si maraachee karaa si oofu rabbi si akka calchu. Tunis hin geenye haayee. Kaffali. Si haa qajeelchu gaa. Diddugaalli si haa dhiitu. Baalagee. Oh, arrani urgoyte maali shittoo ofirra cabsite moo ni dibatte? Fi cabsuun laaftu silaa bikka shittoo daakan silaa jiraate daakuma hojii gabbaan sin jedhe. Maali moo jabduun akka shittoo ofirra cabsitu kasi goote kun? Bissii ajaa'ibaa takkaan baallamee jira arra. Iddoon dhalaa wajjin baallama qabda. Nuti bar ganamaan ajrii meeqa dalaganne idaan? Hai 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 hai. Tanammaa namuutu bar ajrii dalagatee jira guyyaan iidaa ni beektaami. Dirree iidaa dheenee salaannee du'aa'ii godhannee bichi guutuutu ajrii san dalagate. Ani san hin baanu kuni dirqama namuu hundarra jiru. Kaniin an jiru warri harka qaqalleeyyii ta'an warri isaanii dhibeelee adda addaan warri irraa du'an akka HIV dhukkuba adda addaan saaxilamanii du'an isaan kanaaf gargaarsa godhuudha ajrii guddaa jechuun. Itti aansee ammas warri gurguddaa umriin isaanii 60 70 ta'e warra dalagatanii harkachuu hin dandeenye kana gargaaruudha. Arraan tana bar guyyaan ayyaana ni beektaami. Ayyaana Arafaa jechuun immoo miskiiniinis tujjaarinis hundinuu hool qixaati. Namni qaantamiitu hoolaa qalee miskiina mana geessaaf namuu quufee jira. Miskiina sanii miti kan hin baanu. Iddoo miskiina kan baanta. Miskiina ala bahee kadhachuu haa qaanfatu kanaan baana. Yeroo ammaan tana keessatti barnoonni hundinuu banamuu jira. Tanaaf warra harka qaqalleeyyii ta'an dabtaraa fi yuunifoormii kan qabnee jira. Na dhagee. Amma laal an baallama cimaan qaban ni dhageessaa. Urgaan kun kanarraa agartu kun dhalaa takka qaama qofaan osoo hin ta'in urgaanis gaggabsuu qabda jeettiin itti yaadee akkana urgaa'ee baallamaan qaba. Saniifuu na dhageessaa obboleessa kiyya. Atis guyyaa akka kiyyaa kanatti jabduun si qabattee baallama qabdu moo gaafa san ni irraanfattee isaan. Aayaa karaa nagaa si haa ta'u. Nagaa. Nagaa. Fayyaa. Maal immoo haga ammaan tanaa si eegaan ture. Jaalala keetii fi yeroo itti eeggadhee si eegaa ture asitti. Ati ammoo yeroo kan eegganne akkanumatti hafte maali mee eenyu badii qaba ammaa namooti. Oh my God. Hai. Atillee sa'aa kee dura dhufte. Anillee sa'aa kee eeggadheetiin dhufe. Kanaafuu anis atis badii hin qabdu. Jechootuma kee kanaatu garaa kiyya na raasaa maalii deem? Okay, arra iidaa Iidul Aafiyaa. Garuu mee kennaan siifin kennanaan jette. Hunoo kennaan. Oh, boorsaa naa bitte. Boorsaa osoo hin ta'in wanta keessa jiru kan siifiti. Okay, kennaan boorsaa keessa jira. Maali garuu? Mee maali tilmaama? Tilmaama. Shittoo? Haay, shittoo dheengatuma siin finne. Ni fixxeessan. No, yoo habraa haaree naaf fidde jeeti. Shittoo miti. Okay. Dahaba mormaa, ka gurraa, ka funyaanii, ka ijaa. So what? Dahaba mormaatii fi kaan yoon arra sii bite guyyaa cidha keenyaa maaliin sii bite? Okay. Duba maal? Kana ogaa galtee keessa laalta. Okay. Surprise siif ta'u. Thank you. Hai, kanaan tiyyaatuun. Kanaan miti lakki. Kanaan tiyyammaa akkana waan godhu. Kanaan tiyya akkana godhu. Walli isuma fakkaatti hudduu duubaan. Hai, dhugumatti waanaan. Lakki, isumaa na bira deemtu. Iyyaala gandaati kun ni beeksisa. Kara qabee wallee. Ee ni beeksisa. Baallama biyya laa qofi. Garuutu kennaa yeroo hundaa anumaatu sii fita. Ati hoggaa kennaa bittee naaf kennitu. Ani immoo jaalallaan sii kenna. Ni maaluma irraa fedha. Ni maaluma jaa. Hai. Inumaa wal dhungatanii. Inumaa wal dhungatanii. Tana maa waamsu nan dhiban. Niin dhaqaaf. Ammaan dhaqaaf. Dhiiroo. Fira si yoo ta'e yoo. Obboleessi yoo ta'e yoo. Ilmaan adda addaa ilmaan aboo yoo ta'e yoo. Maaliin beeka? Wayii dhiiroo. Hai hai. Tunummaa natti hin fakkaatu tunumaan dhaqaaf malee. Laal maal seeta haniyyee? Namni wal jaalatu tokko kennaan inni walii fidu waan addaa. Hai maali ani tiyya wanni inni argu kun maali? Maali maal taate? Maali gurbaan kun? Ajaa'iba! Kun ka akkami ajaa'iba! Mi maal jetteeti gaame? Mi maal jechuudha gaa kun? Yookaan fira ta'uu mala yookaan immoo obboleessa ta'uu mala. Garuu immoo akka biraan shakku. Mee dura qabbanaa'e mee? Akkamittiin qabbanaa'u gurbaa kan kun argu? Gurbaa kana jechuun maraataadha. Maraataadha. Duba maraataa maal si jalaa godha? Hoyyaa. Maraataadha dheenya kana misiyoon irraa bahe. Misiyoon irraa bahe. Akka fayyee fi akka hin fayyine xiqqishoo check-up godhudha. Dubaati siistarii? Siistarii irraa bahee. Wayii qajeelaa. Duba maal si jalaa godha duba fira keetii maali? Amma san irraan fadhuuti mee dura akkamii nagayaa fayyaadha naan jettu? Haya aniti nagayaa fayyaadha. Akkam jirta? Ajaa'iba ni dhungataasa. Hai. Absa fi gadhiisi gaa maal? Obsa fi gadhiisi. Uff jeeme. Uff jee. Jee. Duba maali akkanatti akkana fuula kee kasala fakkaate maali narraa gurraachomte bara? Arraan tana laal haniti kannaa siin madaalu ka guyyaa ayyaana iidaa kanaaf siif kan nu barbaada. Magaalaa tana keessa bikki takka naaf hin hafne siin jaaladha. Taa'ee waan jetta kuuniin jetta bikki takka naaf hin hafne barbaadee dhabeetii si deebi'ee dhufe. Duba osoo kennaa naaf fidin dhufte. Lakki. Atummaan waan ati barbaaddu waan ati feetu si fuudheetiin si geessee laal markaba feetu xayyaaraa feetu hamar feetu waanuma ati barbaaddu. Way maraata. Mee akka uumaan irraa ta'anii xiyyaarraan tana ani waan manguddoon jettu maqmaqsatti hin dhageenye ani xiyya. Maraataa fi saree ija keessa laalanii jechuu hin dhageenye. Way saree ija keessa laalanii hojii haasoo Sakoya maal baluma akkamii har'aan tana kana mudatu. Osoo na dhaabbadhu dhiirtii akka kiyyaa. Eenyu dhiira? Kunnoo kuni dhiiraami? Maqaa dhiirummaa usee fudhate malee kuni dhiiraa miti. Akkam? Ani hoggaan akkanatti bira dhaabbadhullee anaa tanaa'u dhiira moo dhalaadhatti addana. Si huumo? Ajaa'iba! Si galee ammoo? Inni maal sii tahaa? Inni obboleessa obboleessa kiyyaati. Obboleessa obboleessa kiyyaati? Yaa. Obboleessa obboleessa keeti? Obboleessa keeti? Yaa obboleessa. Haa duuba maaliif waliin nu dadhoyita? Siif hin galin malee duraanuu akkasuma jechuudha. Okay, maal si jalaa godha? Gurbaan kuni hogguu dhalatirraa eegalee sammuu isaa xiqqoo rakkina qabdi. Ajab. Jechuun gawwaadha. Har'a iidaa miti guyyaan. Shugguxii heeloo mara baay'atu sannaaf bitii naan jedhe. Duban bittuu fi Taayiwaan deettee Taayiwaan jirti. Si dhaabee ani akkamittiin Taayiwaan dhaqame? Oh my God. Amma yoo bitteef malee akkamitu bare? Guyyaan itiyya. An guyyaa ayyaana kanaatiin isii wajjin bashannana jeetiin akkana yaadu jira. Dhiiroo maraataa maaluma jaalata. Akkam godhatiin jalaa hambisa. Mashaqaa. Mee maraataa kanatu waa akkamiin godhame? Qunxuuxeetiin adda baasamu. Akkamiin godhan laata maraataan kun maal jaalata? Hai, inumaa moo? Obsa fixadhee kama amma fa'a obsa fixadhee. Maraataa miti waan fedhe haa ta'u. Misiyoonuma sanitti hin deebisa. Mee ammaan tana isaa irraanfadhuuti sagantaa ayyaanaa arraan eessa kabajname? Oolmaa inni keenya haaraan tanaa piroogiraama kan qabate sagantaa teenyaa wajjin wal qabate feetu iddoo bashannanaa, feetu hoteela adda addaa, feetu bakka barbaadde hundaa odeynee achi bashannannee. Maraataan kun inni iddoo miisineme ani keessan kunne akkamiin godha miinaa himee akkamiin godha? Ah, aboo gowwaan kun heddummeesse. Maal sukutu yoo barbaadde heloo barbaatan jettu jee Taayiwaan dhaqee bitatu. Maali gurbaana kana? Hani tiyyaama maraataan kun iddoo miisinee keessan kunne. Hai maraataadha ilmoo gandaatii jee siimemti. Duba haala kanaan akkamitti jalaaf nami akkam gooniif jalaa hambisnaanii tiyya. Jalaa bannu yoo jalaa bannes nu jala dhufaa. Ati hin dhageenye maraataa fi saree ija keessa ilaalanii. Mee ammaan tana ta'e isaa dhisiiti. Hedduun si yaadee bara. Ani illeen si yaadeetiin jira Birhaanii tiyya garuu immoo yaada kiyya maraataan kun na harkaa facaase malee diigee adda diigee isaa diigu isaa facaasu. Ati ta maraataa kanaas yaachisin. Ayyaana isa kabajna. Ayyaana haala miidhagaan haala bareedaan kabajnaa irraan tana bikka ati barbaaddetti. Aboo maraataa. Aboo gowwaa. Dhagee ilaal maraatummaa ta'e tana misiyoon deetee fixattee. Atiis gowwummaa ta'e tana sukuutii marabbaa jettu san Taayiwaan deetee fixatte. Ani hin biyya mana misiyoon immoo isiin maali piraaktisii irra baata. Ani hootuuni gowwaa taphachiisan. Saboo maraataan hin fayyu jaanii duraanuu wayyaa malee. Akkami bareedaa ta'e. Fayyaa. Nagee qabdaa? Nagayaami. Maali turte? Maali nama wallolillee addaan baasuun beektu? Uummata kana moo? Suwaabaan dalagadha jeeti isaan jidduu seenna. Edaanu lamaanuu maraatota. Ay maraatota? Yaa. Akkas taanaan hin deemne. Ani tiyya. Fudhatee jirti. Fudhatte. Fuutee. Fudhatee galee sarbaa gammadaa taphaadha malee gurbaan miti yoo fudhatee galee sarbaa gammadaa taphaadha malee. Laal anis gawwaa miti atis maraataa miti tanaas gawwoomsitee siis maraachite. Osoon sagantaa meeqa qabu sagantaa siitiif jeeyaan kan namni haasanaata meeqa dalagachuu jiru kasaa'ibni kiyya waa meeqa hojjechuu jiru. Miskiina meeqa gargaarru waa gargaarru osoo naan jiru ani immoo akkanatti yeroo tiyyaas kisaas godhee akkana qaanyoo yaarra gawwaana goote. Kennaan arraan tana bitee isii kanne kana. Silaayin hawwan keenya kan umriin isaanii deemte kan namni takka illee nama gargaaruu hin qabneef waan takka itti godhe. Ajrii rabbi irraa dalagadhee silaa gaarii. Hanaan dhiisii umaatii miti na hatte ati hannaani. Hannaan isiif hin bita jee silaa deemuun kanaas dhugaadha waan saahibni kiyya jee sun miskiina meeqaantamii jira mana keessa ka waan nyaatu hin qabaanne ka waa takka illee waan nyaatu mana keessa hin qabaanne iyyuu isaaniifiin amma booda waan hin qabu kanna isaaniin gargaaruu qaban. Maali eessan naan deemta? Kottu deemi kaa. Haa eessaan deema? Hanga ammaa kennaa kiyyallee naaf hin kennu. Kannaa maali? Kennaan si kennaan aan jenne. Kannaa bara kanamaa kannan nama jaalataniif kannaa namaa kannan. Duba ati aanan hin jaalattu? Anis hin jaaladhu. Tan hin jaaladhu toona. Bareedu Oromoo fayyoo magaalee kaloo mudhii soonsaalee maanii jaakulee maanii jaakulee. Duba ana maaliif as na fidde? Maqaa keetii fi haalli ati itti deemu jirtu takkaa miti. Ani maaliin si ta'eeti? Ana gubbaarraan dhala akkana? Ati homaan taane garuu. Rubuu kiyyaa hungeessu bara. Siituu rubuu isii hin geenye. Maqaan kee Hanaani. Hanaan taatee garuu Hannaan biyya hunda balleessite. Wanni akkanaa sirraan deemu. Waan uffattee ni agartaa? Iffakaadhu. Kottu. Leensaa jaamti. Hayi. Laal akkuma maqaa isiitti isinis leensaadha agartee. Akkamiin bareedu? Bareedu. Hinaaftu bututtu. Dhiirtis malee dho'amteeti. Dhiirti bashbash sagalee haadha duuba ciise. Akka ifiin fedhan qaama ofiitirraa osoo hin harkatan osoo jiru bultii. Ani immoo waan irraa hin harkadha jee. Maali gosa tana kana bilbiluu waan ajibuu irraa jiru. Inumaa. Hello. Hello bareedaa. Haay hattuu tiyya akkami. Haay maali godhe? Ana haayilii qabu. Ana haayiliin tiyya karaa na gowwoomsite. Gurbaa na giyaan deemu maraachite. Ammoo maraataa kamii wajjin wal lolchisuu deemta. Maraataa maali? Ni dhageessaa. Maraataa barbaadadhu. Maraataa biraa barbaadadhu. Ka gowwoomsitus barbaadadhu. Nageetti ulii boota. Anaa fi ati. Anaa fi ati. Adda baanee nageetti. Natti illee hin bilbilin. Wayyaa. Har'a guyyaan idaa kun guyyaa kiyyaa miti. Kaanis fakkaadhu naan ja'a. Kaanis silkii na cufa. Anaatu karaa sirrii irra hin jirre moo maali? Fakkaadhu. Eenyu fakkaadha? Nama biraatiin fakkaadha? Hordoftoota amantaa musliimaa maraanuu baga ayyaana iida arafaatiin ittiin isin ga'e Sumayyaa meeshaa walii gala jaarmiyaa manneenii ayyaana iida arafaa sababeeffachuudhaan meeshaalee jaarmiyaa manneenii 10% gatii gabbuusuudhaan meeshaalee jaarmiyaa manneenii barbaaddan maraa'u qorqorroo, simintoo, feerroo, mismaaraa fi walumaa galattuu meeshaalee jaarmiyaa manneenii barbaaddan hundaa'u koottaatii bitadha. Teessoon teenya magaalaa Dirree Dhawaa Saaphiyaan gamoo Sa'idoo DDC fuulleedhatti argamu. Sumayyaa meeshaa walii gala jaarmiyaa manneenii ayyaana gaarii. Caalaa. Keenya maal akka maraataatti daawwachaa kofalu jirta? Yaa Caaltuu teenya, diraamaa afaan Oromoo kan ilaalu jiru, kottuu taa'imee ilaalime. Wayi, diraamaa afaan Oromoo! Diraamaa afaan Oromoo akkamitti argachuu dandeesse? Diraamaa afaan Oromoo argachuudhaaf dura YouTube banteeti. Haaya, san boodoo? Dirree Wood irra barreessita. Ittiin barreessa, san boodoo? Irra barreessite. Subscribe hajjoo kana sii fida, agartee miti laa? Sanuma gizee xuyite. Qaxxita fiilmii afaan Oromootiif baacoolee adda addaa sii fide jechuudha. Hanga ammaa kaalagaatiin afaan banee ilaaluu ture. Niin gowwoome. Har'aan booda Dirree Wood banee subscribe godhee diraamaa afaan Oromoo ilaala. Ana qofaa mitillee, akka hiriyoonni kiyya hundi Dirree Wood ilaalanii subscribe akka godhan isaan hunda ittiin hima. Sumayyaan boojitee fudhattee magaalaa. Meeshaalee jarmaayaa manneen walii galaa. Jaruu beekan kookii barbaadanis bilaa. Meeshaaleen sumayyaa abbaa fedhe caalaa. Mukkeen sibiilaan biyya alaa keessa kan garantii qabu sumayyaa dhiyeessa. Qorqorroo simintoo ferroo fi mismaara sumayyaa dhaabitaa hunda bira jira. Tokkummaa si qabee sumayyaa jaalalaa kanaaf meeshaan kalqee abbaa fedhe caalaa. Teessoon dirree dawaa saffiyaan ulaalaa. Dirree Wood subscribe qofa godhuudhaan nu gargaara.